الله الله صلى الله أكبر الله أكبر الله أكبر barattuun markaza daandii rasuulaa sallallahu alaihi wasallam kan taate shamarreen roomaanii qophii eebbashee gama miidiyaa hedduun akka darbuu fi uummanni islaamaa hedduun akka irratti hirmaatuuf halkanii fi guyyaa tattaaffii taasisaa turte. Bal'ina oduu kanaa haa ta'u isin biraan geessi sheer koppiliing foloo laayik gochuun akkasumas giiftii ol darbuu yoo giiftiin dhumellee dhaquma ol darbuun dhaamsa obbolummaati. الله أكبر الله أكبر بسم الله ولو كان هجرا الله أكبر والرقم جلها والرقم بفتاة زناجرة الله أكبر Markazni daandii rasuulaa sallallahu alaihi wasallam barattoota diinal islaam 80 ol kan ta'an akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 2018 guyyaa hadhaa galgala bifa ho'aa ta'een eebbisiisaa jiraachuusaa dura bu'aan markaza daandii rasuulaa sallallahu alaihi wasallam ustaaz Minawwar dubbatan. Bakka bu'aan ustaazotaa hedduu ta'us warra hafan dabalatee dadhabbii jaraa waggoota dheeraadhaaf bifa ho'aa ta'een har'a galgala naannoo sa'aatii 2:00 irraa kaasee hanga sa'aatii kanaa eebbisiisaa jiraachuusaa gama miidiyaa haadha oduu Aljaziiraatiif beeksisan. الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر حملة يا جماعة سجدتن الله أكبر Markazni guddichi daandii rasuulaa sallallahu alaihi wasallam jedhamu kan bal'inni isaa Itoophiyaadhaa ka'ee hamma biyya alaa fagaatu kan iddoo miitingii jedhamu meetira 3,000 qabu kan qulfiin jooyin isaa akka malee ulfaatu guyyaa hadhaa kan ustaaz Minawwariin hoogganamu barattoota isaa qaxalee kan digirii huruufaa fi quraana maastarii Ameerikaatti barsiisee Itoophiyaatti eebbisiisaa jiraachuun isaa dhagahame. الله أكبر أركان الله أكبر Akka aadde Sumayyaan himtetti galanni ustaaza keenyaa osoo safaramee kiiloogiraama miliyoona 1 ol akka caalu dubbatte. الله أكبر كيلوغرام كان Sagaleen koo jedhamti. تكبير ذان كان الله نجم أكبر كعجائبة الله أكبر Haya. ሰበር ዜና አሁን የደረሰን ዜና ከምሽቱ 5 ሰዓትና የጥርጣሬ ደቂቃ ላይ ደርሰናል። ከዜና ጋር መልካም ቆይታ። ዛሬ መርከዝ ዳንዲ ረሱላ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም የቢፈሙ እያሉ ተሰማ። ለረጅምና ቀጭም ጊዜ በረቻ የነበሩ ተማሪዎች የቢፈሙ ናቸው። ከመርከዝ ዳንዲ ረሱላ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም በዛሬ ገልገሉ መከና የቢፈማ እያሉ ወይዘሪት አዴ ሀስናት ሮማን ሱመያ የመርከዝ ዳንዲ ረሱላ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ከንቲባ الله أكبر الله أكبر الله أكبر وري مركز عندي رسول أجرتو حملين كيسان كوفيجرا الله أكبر መርከዝ ዳንዲ ረሱላ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ከንቲባ ኡስታዝ ሚነወር የዛሬ ኤቢፋምቶታ ልዩ እና አስገራሚ ሁኔታ ሙሉ ቁርአን እንደፊጠኒ ለራዲዮ መርከዞታ 2000 ቡና ሸፍ ካደረጉ በኋላ አስታውቋል። الله أكبر الله أكبر كان Egaa kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya kanatti aansuudhaan oduu dinqisiisoo bifa isiniidhaata. Amma xumura qabbiitti nu waliin tura. الله أكبر الله أكبر حملة جرتو وري مباقون Mootummaan naannoo Feesbuukaa miseenjarii aangoo gadhiisuuf xalayaa galchate. Akkasumas mootummaan Feesbuukaa jiraattota magaalaa isaa irraa buqqa'ee magaalaa Tiktookiitti qubateen kottaa kara qe'ee keessanitti deebi'aa nageenyi bu'eera. Hamma nagaatu nurraa barbaachisa kottaa qe'ee irraa buqqaatanitti deebi'aa gadi isin dhaamna jechuudhaan kan dhiheesse mootummaa Feesbuukaa xalayaa isaa galchatee jira. الله أكبر أكان كان الله أكبر الله أكبر Akkasumas torbee kana keessa walitti bu'iinsa magaalaa Tiktookii fi walitti bu'iinsa jiraattota magaalaa Feesbuukaa irraa buqqa'anii magaalaa Tiktookii irratti qubatan gidduutti mudannoon haleellaa cimaan qeerroo fi qarree irratti adeemsifamee jira. Haleellaa kana irratti warroonni shamarranii haleellaa maallaqaa doolaara diraama giraama riyaala niiroo dabalatee kan haleellaa kan irratti raawwate yoo ta'u qeerroo irratti diraanonni irratti bu'ee qeerroo hedduu madeessu Rummoollee keessatti madeessuun dubbatamee jira. Riiferiin karaa magaalaa Imootti barreeffamaniiru. Akkasumas qeerroon maallaqa miidhame gara magaalaa Imootti osoo adeemsifamee ni fayya jedhameeti dubbatamaa jira. دبة جرام الله أكبر الله أكبر
Egaa kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya guyyaa har'aa oduu gaddaa hamma nu qaqqabeen isinitti hima. oduu gaddaa bismillaahi irrahmaani irrahiim itti qaraa kaame akkaan Guyyaa kaleessaa muummichi ministeera TikTok jabdichi biyyoota faranjii keessatti yaalamaa kan ture yoo ta'u halkan irraa sa'aatii 4:00 irratti du'aan boqochuunsaa dhagahamee jira. dhagahamee jira. Allahu akbar. Allahu Allahu akbar akbar. du'aan Maarree gaddi kun gadda namoota hedduu waan ta'aniif akkasumas gadda addunyaa maraatii namoota hedduu odeeffannoo irraa fudhachuun haasofsiisnee turre. Namoonni hedduun gaddi nama cabsu, gaddi mataa nama dhukkubsu, mataa qofa osoo hin taane mogolee keenyatu nu calatti citee dhiiga keenyatu adda citee akkamiin jiraachuu dandeenya TikTokiin erga boqotee jechuudha yaada isaanii ibsatanii jiru. Jiru. Allahu akbar. Allahu akbar. Hamilee. Irra deebi'uudhaan akkam jirtu hordoftoonni miidiyaa Hizqii kolfinee taphannaa hin barbaannu cinqii.